Harka fuudhee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network Oduu Ijoo guyyaa kanaa asirratti himaa. Waboon duula Oromiyaa dhuunfachuu jalqabee jabeessee itti fufeeti jira. Waraanichi salaalee aanaalee akka daagamu kuyyuu yaayyaa gullalleetti loltoota sirna balsiqnaa 72 ajjeesuun jahatamaa ol immoo madeessuu ibseeti jira. Sochii wabootiin kan baarragee sirni aangoorra jiru lammiilee nagaa mana hidhaatii baasee rashanaa jira. Manneen jireenya hawaasaas ibiddaan barbadeessaati jira. Naqamtee fi naannoo isheettis sochii waraana bilisummaa Oromoo jabaachaa akka dhufee ragaaleen achirraa nu gahan ni mul'isu. Irreechi jila uummanni Oromoo walabummaan irratti wal gahee uumaa isaa galateeffatudha. Adeemsi walabummaa hirmaattota sirnichaa mulquuf deemamu ammoo irreechatti gufuu waan ta'uuf dhaabbachuu qaba jedhan namoonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan. Sirni aangoorra jiru yeroo ammaa shanii fi juntatu irreecha goolaa jechuun hawaasatti shororkaa uumee irreecha irratti hirmaachuurraa danquuf yaalaa jira kan jedhan namoonni kunniin. Qaamni martuu irreecha danqurraa of qusatee milkaa'ina sirnichaatiif akka tumsuu gaafataniiti jiru. Kaaba Oromiyaa walloo aanaa Harxummaa Fursee keessatti poolisoonni humna addaa amaaraa hawaasa nagaa irratti dhukaasa banuun dhagahame. Fulbaana 20/2021 aanaa Harxummaa Fursee ganda diimtuu coqorsoo bakka caffee biluu jedhamuun beekamutti poolisoonni kunneen hawaasa nagaa irratti dhukaasa banuun loowwan hedduu ajjeesaniiti jiru. Dhukaasa fulbaana 20/2021 poolisoota humna addaa amaaraatiin hawaasa Oromoo walloo irratti banameen lubbuu namaa irratti gaaga'amne dhaqqabu baatus hamma oduu kana qindeessinitti horsisee bultoota reebuun loowwan hedduu duraa saamanii jiraachuu kanneen OMN bilbilaan dubbisee foomsaniiti jiru. Oduu biraatiin filannoo naannoo Somaaleetti fulbaana 30/2021 geggeeffamuuf irratti hirmaachuuf paartiileen galmaa'anii turan filannicha keessaa of baasaatii jiru. Tibbanuma paartii mormituu jabaan naannicha keessa socho'uu Ogaadeen Liberation Frontii adeemsi galmee filattootaa waliin dhahameera. Naannichatti filannoo bilisaa geggeessuuf haalli dandeessisuu hin jiru. Filannoo bu'aan isaa dursa murtaa'e keessatti sababni qoodaa fudhadhuuf hin jiru jechuun filannicha keessaa of baaseeti jira. Paartiileen Izeemaa fi paartii bilisummaa fi walqixxummaa jedhamanis faana Ogaadeen National Liberation Front hordofuun filannicha dursee waliin dhahameera jechuun keessaa bahu isaanii labsan. Sirni bilisiginnaa biyya Ahmadiin dulfamu guutumatti buqqisuuf qophaa'uu isaanii ajajoonni waraana Tigraay dubbatan. Oduu wal qabateen haleellaa tibba kanaatiin loltoonni bilisiginnaa 10,000 caalan hojiin ala ta'uu isaanii komaand poostii waraana Tigraay beeksiseeti jira. Sirni mootummaa bilisiginnaa humnaan haleelamee guutumatti buqqa'u malee gocha suukaneessaa fi faashistummaa raawwataa jiru dhaabuu akka hin dandeenyamne qondaaloonni waraana Tigraay dubbachuu isaanii miidiyaaleen naannichaa gabaasaati jiru. Haleellaa walitti fufiinsaan irratti raawwatameen sirni bilisiginnaa yeroo ammaa mataan gadi cabee laamshee jira kan jedhan qondaaloonni waraanaa. Humna ittisa Tigraay yaalii karaa nagaatiin dubbii qabbaneessuuf nagaa buusuu sirna Abiyyi Ahmadiin hoogganamuun gufachuu isaa himaniiti jiru. Oduu maddeen alaa irraa arganneen pirezidaantii USA Joe Biden haasawaa yeroo jalqabaaf yaa'ii walii galaa dhaabbataa mootummoota gamtoomanii irratti taasisaniin addunyaan gamtaa ishee akka cimsattu dhaaman. Pirezidaantichi wayita dhimma Afgaanistaan keessaa bahu irratti qeeqamaa jiranii fi walii galtee humna waraanaa galaanarraa ilaalchisuun Firaansii waliin dhibdee keessa jiranitti haasaa tokkummaa faarsuu godhuun isaanii ajaa'ibaa jedhame. Warra mirga ilma namaatiif kabaja qabu hundaa ni gargaara kan jedhe Biden hanga bara 2024 jijjiirama qilleensaa deeggaruuf doolaala miiliyoona 11.4 ramadu isaanis beeksiseeti jira. Qoqqoobbii diinagdeef dippiloomaasii Ameerikaatiin akka jabaa rukutamaa kan jirtu Itoophiyaan ammas gargaarsa Baayden karoorsi hedduu akka dhabuuf jirtutu dubbatama. Waraana addunyaa lammeessoo booda biyyoota Afrikaa Saharaa gadii keessatti argaman keessatti fonqolchi mootummaa 1,108 ol godhamuun 80 milkeen xumuramuun gabaafame.
La koisa kunis barakumalaf toko irrahanga barakumalaf kudasagali hirrachadufus biyon ni bayen amala motumma isani irrah abdiwan kutanif garafon kolchati debi ahjiru jada korano university New York Tate in la siyasa Nigeria tokon kodamem unda chala gamfi Afrika rako dinak defi siyasati weraramu isa hortu fefon kolche kalesa Sudan tira watamem biyota heddu bratis irrah debi in akka kodamu inolle soda tamati jram Oduu Ijoo amaaf qabanne kana fakkaata babal'inni isaa oduu keenya idilee keessatti argattu horaa bulaamu.